Shunkurtii. Kanaaf ammumarraa jechuudha koomentii jalatti warri shamarreen kan nyaata gootan yoo akkam godhee shunkurtiin nan gubne. Si galee? Raama hin argineeti qaccee as jala jirti. As gurra kanaas yoo gurra tokkotti hin kaadhe hin kijibu garuu yoo dirqama gurra lameetti qofa hin beeku malee. Kanaaf akkaataa itti shunkurtiin nama hin gubne naa hima. Isin hin gubdu dhiisi naafi isin hin gubdu. No no isin gubdu. Waanuma takka isin hin gubdu. Hin sobdan. Isin hin gubdu. Isin gubuu maafi hin sobdan. Sobuun barbaachisu. Isiniif shunkurtii olii qabdan. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Salaam alaikum. Alaikum. Salaamatan deebistu. Saja salaamata fuudhee harkana seeraa. Ajaa'iba kuduraa. Luka dhaabatti Gaafii kan deebisa. keessi deebisuu dhufe ani gabaabumatti dhaggeeffadhu. Gaafii na dhaggeeffadhu waa'ee dhimma Aya, as keessa ishi baatu. dhaggeeffadhu waan Dhaggeeffadhu natti waa'ee dhimma jedhanii. keetii as keessa baatu. Adda Gaafachuu jirtaa bara akkamiin nama hin wali qabdee naan deebisi. Wali qabdee naan deebisin adda adda naa deebista. Maa wali qabdee naa deebista. Wali qabeetiin si gaafadhe. Adda addeetiin si gaafadha gaafii tiyya. Ayyee, shunkurtiin akkaataa itti nama hin gubne dhaggeeffadhu. Osoo No, jirutti dura hin dura ta'in dura dura sanitti ittiin hin san dura sanitti ittiin tokko dura fuuldura gaafii dura taa'u sanitti jiru sanitti aleensitee yoo nyaattes hin gubu. Halas warri waliigala Itoophiyaa nama nagayetti. warri warri Itoophiyaa nama dhaggeeffatu. Dhaggeeffadhu. Mushkila Itoophiyaa wallahi Itoophiyaan wiiwu nama goote. Namni wiiwu jee saatalaayitii irraa ba'ee jira namni nama dhaggeeffatu subhaanallah. Yaa fi ismi ما في شيء مشكلة. inti tesmi olala. اسمع يلا. Ani gaafiin tiyya kanaa miti. Ani akka ati rakkoon keessa jiru naa hubattee sagalee tiyya guutuu yoo ما dhaggeeffatte. شاء الله. Dhaggeeffadhu sagalee tiyya guutuu yoo dhaggeeffatte gaafiin silaa namaa deebi'uu qabu dhiifteetti ta biraa akka shunkurtiin nan gubne faana hin عشان مرات أول درجة عشان مرات تكرر وجدت Takka الله يزوجك إن شاء الله. kanaan jean إيه نعم. akka nama tokko rakkoon kiyya kana malee rakkoon kiyya بنغالي shunkurtii yoo barbaade بنغالي hoddaa dhaggeeffadhu hoddaa muradheetiin عشان بنغالي. Amma seeraan dhaggeeffadhu seeraan na dhaggeeffattee gaafii tiyya naa deebista moo ni baata. Samba kan akkam godhee akka godhe jechuudha. Dura deem mana galime. Mama. Right. Kadire. Kadire. Maali qadiiree biraa jira moo? Waanti naaf oolu akkana safara kana gennaan Kadire jecha yeroo yaadadhe. Ayyee deem mana galiiti mana galiiti yaa seeni kottu. أنا سألون قبل أنا في إطلع من جمعة 2000 اسمع أنا Allah ما ما شاء أقدر. الله شيخ شيخ كبير شيخ كبير ما شاء الله. الله يا الله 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 ستنا بن رب بالله عليك عليكم. بالله عليك شيخ كبير كيف يا أنا؟ شيخ كبير زمع اليوم يا أخي زمع اليوم زمع كبير شوف هو كويس ما شاء الله ما شاء الله Jira bulee galii arguuf ati rakkoo guddoo qabda ifumaa dalaga deemi rakkata. يلا. Kadir. Saanaa qaba. Saana har'a jummaadhaami. Waan guure kaa deemi. Safara kana bee. Gandarra deemi waan guure har'a qabadhuuti. Har'a tarabbii tarabbii tarabbii. Eesh yaa. Madaabaraa faa fuudhi bakka du'aa hin jirtu nuufiti. Ooza. Ni nyaanna. Maali? Har'a jummaadhaami bakka du'aa hin jirtu barbaaddi madaabaraa fuudhi nuufiti. اليوم الجمعة. Eegaa namni du'aa godhe hin jiru ollaa keenya. Durummaa xiyya takkaa tokko naan jaabete. Ummi gargaarra sargii warra abaluu jiraan jaanii ollaa keenya gisee namni fuudhedha. Haa madaabaraa qabadhu lage haa. Ganda nama wallaahi maashaallah ummaan tiyya. Ijoolleen teenya namni deemee ganda namaatti waa nyaatee moo torbaan san waa ittiin kennitu nyaata ajaa'iba. Harka kana qabdii nu galti. Waan namni qabu hunda gooteeti nu kennitee nuufnee gaggala. Haadha morka badasii gudaa gudaa intalaa dhara. Maali namni qoshaashaa nagaa. Numa qofa argitaate miidiyaa kanarraa. Mee subhaanallah kunoo torbaan meeqa. Wallaahi torbaan takkaa fi wayi guyyaa 9 kunoo dhufnee wajjin akka liivii seenne. Yoom nu argite? Mee yoom nu argite? Maa gudaa taata akkanatti? Yoom miidiyaa irraa galaa uummanni kun? Mee yoom nu argite? Mee rabbi sodaadhu. Kunoo torbaan kute wallaahi torbaan lamaa hun ta'e kaliivii wajjin taphaane miti jirate. عجبتها. Oo. خلاص بودي. Kunoo eegoo guyyaa. Yalla khalaas ayya. قلنا بوس. Bay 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 deem badasi badi. Wucci wucci kalsi. እና waanyuu tarbiisaa wallaahi waanyuun waanyuun suma miti wallaahi sigalee kanaaf kunoo torbaan lamarraa hammaan tanaarra dhufne liivii hojjiseen. Kanaaf hin waanyina waanyuun faayidaa isiniif hin qabu. Kunoo anis torbaan lama keessa har'aan tanaan dhufee seene liivumaa'u. Na argitee torba moo numa qofa argite? Subhaanallah wallaahi namni wanni amalli nama tokko tokko baay'ee sammuu ta'e nama rabbasha wallaahi sammuu. Innaa kanaaf amma wanni isinin jechuu barbaadu shamarri keenya dhaggeeffadhu. Wallaahi shunkurtiin kaleessa warri kaleessa shamarran kaleessa viidiyoo ani maxxansiisan jala deemtanii kolfitan hundi keessaniitu gara jabeettiidha. Gara jabeetti. Obboleessallee hin qabdan jaarsallee hin qabdan warri kolfitan san hundi. Osoo qabaattanii akkasin hin kolfitan. Ani koo jaalladhee deemte wallaahi shunkurtii asii na boojjifte hogguun akkana jee itti naa dabalame. Haga an kanarraa haguutti tooni ilmaan hogguun tan. Viidiyoo takkaan maxxansee ture kaleessa shunkurtiin na gubdee jennaan imimmaan roobsaa jechuudha. Mee akkaataa itti shunkurtiin nama hin gubne naaf himaa jedhee galaksise. Hin kolfite. Mee hin kolfamaa kanarratti? Hin kolfamaa? Naa himaa. Hin kolfamaa hin kolfamu. Kanaaf shamarri warri beektan shunkurtaan akka itti nama hin gubne namni beektan qooddaa asiffaa haadhu naan jaa qooddaa nyaata gisee takka ani wallaahi nyaatuma duniyaarraa wanni hin jiru. Ani amma hojii hojiin jira bakka hojiitiin jira. Jara hojii hojjennu kana maallaqa riyaala kanneefiti wallaahi nyaata akka isaan nu hojjetan faa godha. Quufanii ciisu jira namni nyaata isaanii kenne nyaata kophaa xiyyeeffaa bitadhee bira fide hawwanniin addunyaarraa jirtu dalagummaa fedhe haa qabaatu nyaatuma godhuudhaan jirta. Subhaanallah. Nyaata godhuus hin beeku. Ogguun nyaataan ifii godhe nyaadhe na hin dhukkubsadhaa'u. Hin beeku waa godhu miskiina. Kalee rabbi na kaaseetti hin jirre kunis hojii ture. Ani sa'aatii daashin galee hojiirra. Sa'aatii 8tti itti deebina sa'aatii daashin galee amma keetiin ni godhadha jee kalumaa jarri turanii mibeelee achi seene bakka oguu seenu shunkurtaan ija as bara osoo inni yoo cirin laal osoo inni yoo cirin sollaasuu qofa irratti quncisuu qofa irratti imimmaan. Wallaahi shamarran keenya garuu wayii figgootan isin isin takkaa shunkurtii wajjin firummaa qabdan firummaa qabdan gosummaa zaranyati waliin qabdan malee maana gubdiya isin isin hin gubdu maana gubdiya na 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 bara qaalii nama kaadee jira bara gurra jalaa miti inumaa arraba hunda as jala hundaan kaadde akka tumbaakoo akka jirri tumbaakoo haatu sanitti as jala hundaan kaadde akka nan gubne maal abbaa kiyyaa dindaa mee maal abbaa kiyyaa ta'e ilaalli shunkurtii fuudheetiin akka tumbaakoo hunda kaadde tumbaakoo bankaan jala kaatu sani beekanii bishaan keessa kaayi bishaan keessa kaayi hayya bishaan keessa kami kaayi shunkurtii osoo ni solloisin moo solloisee baraan ni solloisee surra na gubdii bara quncee hojiin bishaan keessa kaa Gurrarra kaawwadhu. Ammaa ammaa waliin mokkoraan kee Irraa kutti gurrarra ammaa waliin kaawwadhu. mokkoraa kee wallahi narraa dhugaadha ammas. Akka gootu Kadir gurrarra kaawwadhu. Jaarsi koo jadiida biyya arabaa deemaa isumaaf yaade wallahi wallahi yaadiif qoy shirritii kun isin dura narraa buuteen na saalfachiifte yaanii kun diina siin ottobbadha shirritii warri hidhatu hin beekne gaamti shirritiin aadaa teenya shirritiin tuni aadaa teenya beetee nuti silaa wallahi siif jira anuu rakkoon xiyyatanuma wallahi rakkoon xiyyatanuma hoo dandeeche hoo dandeeche intala oromooti maashina biti maashina ambar sa jara keenya naa hubadhaa ka rakkootan sayaa jara rakkoo xiyyatan naa hubadhaa ka keessa xiqqoo tursiisi hayya nyaatuma godhuufi shunkurtii takka ta'e eegi amma shunkurtii takkaan fuudhaa qoyaaga shunkurtii takka ilmaan isii narraa yaabsu eegi akka waan walleenuu itti na dhaamaniisa qabii gubii kadiir hoggaa agarte qabii gubii jaaniiniisa qoy osoon hin solleessine osoon hin solleessine akkamittiin kaaya osoon ifin hin solleessine akkamittiin bishaan keessa kaaya keef yaani keef Maaliif wayyaa nan fuudha yoo dubbiin jabaatti hayyaa shunkurtiin na guburra moo an fuudhee guburra na jiru bakka isiin na gubdu an guburra wayyaa jalalee fuulaan irraa fagaadhu solleessi akkamittiin fuulaan irraa fagaadha hayyaa keef yaani keef achi dhaabbadhee akkamittiin danda'a akkamittiin danda'a achi dhaabbadhee mee Oo jarri isaa dawaa akkam namaa himan. Ofiifuu hin beektan kalaas dhiisaa. Hin beektan isinuu. Hin fadhu dhiisi isinii isin agarsiisu. Nama ifii beekuutu namaa hima. Magaaleen konkanaan tolti. Maarreen bifaan boonti. Tam jaalleen tamidhiisa. Aboo Naasir mana nyaataatii maaliin godha? Obbo Naasiroo mana nyaataatii maaliin godha? Waalaikum salaam warahmatullah. Welcome. Welcome. Maashinii bitadhu Fatiyaa maashinii akkam? Kan kaawwadhu. Fatiha, maashinii akka maashinii jechuun gisee jettu nyaatuma mataa kiyyaatiifin bakka maashina guddaa san bitadha. Ay, ana qofaa bir, ana qofa nyaata kunoo wanti inni jira istoovaa lama faatu jira, as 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 achillee as as oguu takkitti bichaa nyaata gorodhu maashinii san bitee amma keef shuf muskil katiir. Ay. مشكل كثير والله. أي. مكالمي فانتورتي لا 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 لا.